kan galgal kan sin du kair mat wani materuret ken ne chuda humna dua ka weden sin fana tinno asa ubarbad mena masin chine roni humna dua ka usi argata idane uto yada ga sa afurukul kuluna ke sakaye kan mo san rat ko pai hi ka satin galin machafichu mamadan denyu opsan amati to ko wal fana du bisna ndum tikenya chukoti la famarat damne la kopsa sadirat damne la kopsa sadikane opsa kuddaran wal fana du bisna ke Hundu maraca ala wanan ofiko ti fudat de isinit dabar seken nir. Innis cafan ni kulkulan akajet anit Kristos cubu ke nyaf due. Inni awalamir cafan ni kulkulan akajet anit guyas hadap fatis dua ka afamir. Kudalam. Kristos warra duang kesa ka afamun isa ergalal labame atamitis in kesa kan warri duan kaun injuru jechu danda ure. Warri duan kaun injuru ergate e Kristos immo dua in kafam Kristos dua in kafam ni ergate e lallabun kenya imam basu didam amma garu Kristos warra duan kesa kafamir warro bafatan kesa sisajal kaba duun kara nama tokko akuma dufe warra duan kaunis kara nama tokko ufer omna dua kau gafan sin du kaso kanan dura wa resurrection yo kan dua kau topiki gune siaba ye baranir siaba ye yero baran hundumati kuta kana akani dubbisu no kan tokofa korontos bokonna kuda shen dura kaun dirkama tokofa korontos bokonna kuda shen dura gafa kan kun anaf anaf kana gele tokofa korontos kun nama hundumaf nama kesuma nama kako fa kake sanif han ura kenya kan mo giddu gale sakenya akanu kristosin amannuf wantum ti nukakase yokan nukakase ni sensi akanu gara sadan nufi materure jaba kante kuta kanar kawa kayo ta ukenyas namna kanura dagauf kawa kayo ta ukenyas nus kan dubbatan nuja jabane wanti akato pikitti ko materure kana kristana ta unkesan yokan mo lamma fad ala chunkesan kawa kayo ta unkesan mani wan misrin jede wan matan kan bran kabdan kabenya yokan mo bifa wan man nu bayen kam mali man nawna jettan dua ka u tujira inni aman nu aman to ta warra kan bararra kan abata man tabiya kan ke sajiran ra adda kan nubas warra jirenya du agarasi arra jiratu warra du jirenya du agarasi harra abdatu du agaras jirenya jira jenne amanu kenyaf confidence kan nu te mo odu duri miti macafa kan du agaras jirenya jira jenne amanu daf yo kan nu kristanoti kristana du agarasi ti jenne amanu daf jirenya kenya ra yo bad yo gada de me yorrate yo gute yo bad yo qaban ne yonu tirrate hundi sayu yero daf jenne akanu ilallu kan no gode kutama kan kutan kun paulos ani wangela sababi amantani futun imbekinis fudattanis yote emaleda kaychun tari walda kesejratani amantani tus yote kanis amantani visi motum bekin yote imbeku male akuma sinitti lallaba metti yo egatten wangeli chan imfayitwe akuma sinitti lallaba metti yo egatten wangeli chan jeret kulla kobsa lamarat la kobsa sadiratti mo akuma chafame la kobsa furratti sradebi akuma chafame chafata kulkulla kesatte chafata kulkulla kesatte wangeli chakesatte wa endu akau Wangeli cumti kono wangeli kan gore macafota kan brarra kan adda sabasu maskali ka bacumiti wangelu makana wangeli kan brarra kan macafota brarra adda kan isagode dua kau nutti musati kanaf sagale dua kau amanne nu dubbi dua kau aman harra garas dua tujira dui chagaras mojrenya tujira akechun namate namne fonu fatukun kara damin foni sakana kanu fate duun sanul duin daum paulos ga fakasu duyana buada kana madal dal dal daluti bua dua dua buata isa nagara simmo jirenya tu jira wangelicha senit lallabame ne chun wangelicha nu tilallabame sakana akuma nu kristosin amannu kannu gode akuma nu yesusin amannu kannu gode dua kau tu jira dua kaun nu ifi ergatun tein jirenya kenya jirenya amantu tati namatta arukun abdi to kokab dundum tiken hunda kenya ka wal fakesu ka kunu rawatu miti ka kunu de kenya rawatu burabure to ko mana ko makina to ko biye tu rawataf ka kunu de kenya egatu ka kutun tein abdi jiratan dua kaun jirenne de mair duguma sim mojir isin kesa garwe de paulos cafata sinit lallaba me kanan ala isin kesa namonni murto murtan yo kan qanni murtai walda madufe o kanmo walitti qabama mantuta giddu dufe du'a kaunin jiru jede gara satti amane isin kesa namnite amite kana gafen no amma nama bra nama fagogo ne lallani akan sini ruf kan naka kase yusakan nama fagomiti o kanmo nama biye dida mit du'a kaunin jiru de kan shakko kan kan shakki ke sagal jirenya sarra kan af gofta amane tanan wan arra kan af gofta amane tanan du'a kaunin jiru tan ya daerto sunumtu wan mullatu wan amma kakkabata mu gofta amantan tanan maeda paulosi jirenya sama biye lava kan rajran nu flakom sikoda sagalra duwa daf kristosin abdan ergate amma malab da tayranam
jirenya kaku dua garas inamni amanati abdati de marujira nukesa dua garas jirenya jirai de garas hati kana manujira haru makofaf gofta amantai yote jechun wan adu gadi kofaf wan amma mullatu kofaf wan amma agama kofaf gofta amantai yote warra kambra chala namutun duma chala nu gaddun jir nu bowu kabwe kristana bo anif tu halla kisata wayo wayo na marona nya to dani wayne nduem je dani bontu malif jennan abdi satu harra jira wantef hawi satu harra jira wantef ebu satu harra jira wantef wangu tu jira wantef wambadu jira wantef kenya dua kaun injiro dani namba da bate wal fal munar gitan jira injiru je chumiti dibeti sana kessa galu mitin di paulos kasu bargite ro sana jira namota kasita sa harra on ne du farra namumti ijajabina guddadan dua kaun injiro de macafa kana mormo sararka kristano tatti wanjiru netin fakkatu jechunko inuma aman wa ma barbade yote iyu jannata man albata ta uyu mal yo barbade na gato barbade na hadiso de ade mu yumal inuma aman garu abdin namo tabaye o kanmo fedin namo tabaye harra jirachu harra harra wantun dumtu mutu waqayyo harra sisitu dubata harra sirawati harra mu kada abdi harra jasayati harra wantun dumtu si guteti waqayyo jirachu sa kanititin amanatu betto kanmo kanititin jirenya waqayyo jirenya keke sattibetto kanani sakanani mo warra kan bra chala nui fi boamu qabaida paulus nui wayo wayo dani bo qab humna dua kau gafa amannu robaye humna madurre gotin humna dua kau gafa amannu dina yisisuf setana yisisuf dukubatin fayuf yo kana chi mo humni dua kau yero kadanna kadanna o kan kadanne kanuf yero gara gofta tcimnu wayi wagatal tokko yero ayana dua kau kayadannu miti gafa goftan dua kau umna kam fudannu miti torban dua kau gofta kenya wagat ayane fanne kan umna fudannu miti umni dua kau hasa kenya yerondu mati umni dua kau jirenya kenya deliti umna dua kau gafa mananna moti dimma ke dua si kasa wa kayu dimma ke dua sana dua si kasa faila ke dua sana gaila ke dua sana ebba ke dua sana dua si kasa amani faila ke dua dua kasu da fis miti goftan kan dua dimma kenya dua erra dua no kasu fis in kasu garu achi miti nijal qaba humna du'a kawu of ke sattakati laltufi akati mi'e fattufi malif jannan karana matokko du yakuma dufe karana matokko mujire nyi dufe rada machaf nui du'a lallaba du'a kristos boddet du'e du'a kawu bodde warajirani anamma lallaba o kanmo tajajila kakuara du'e du'a kawu yesus kristos bodde dalate esma daqin utu Yesus Kristus induin dura lalabu dafi umurin unani yamu yeros hasmit isin isa kasum amantota dua kau bodet isin bua dua kau Kristus kana kofamit dua kaun amma humna dua kau gafalalu yero wantiti tokonu tufunutisimu humna dua kau tinjen humna dua kau Yesusin powerfully dawantef me sena dua kau Yesus Kristus sakabata matite ayadan akam gone macafarra Yesus Kristos namakuma ko fakkati kana turi namate etu garbi yela fakana no fenemo wa katuri barresan bero ta gafa hasau fonu fate da bokonna la marra nuuf jecha fon kenya kana laluf yokan mu diga kenya kan muddama kenya aicha kenya badisa kenya ittimame miti uffate namu mateti kana tawuf mo karabuliti kenya durbe maryami garbi yela fakana kan dufi homti ju zarin ira kan kesanjer ishen durbakatate matos bokonna to kolakob sukur sadeti kate nargitu durbatate ulfofte kan rankan ke riyanse jalalle marami yosefi infudo edir infudo kana ulfa wante fjede immata ke satiye lati sode qobat disu yade ture ergama waqayo gara sadake yosefin fudi edi ofitti fudi ishen dira kan brarra ulfofte miti jede timnan ofitti fudi lakob sadi demishen ratti gava isen mucashe desu edamale mucha yosef desu njal gafa she mucashe desu bodde she bareda yosef akechun hammatelal qaqqabatelal hamma she mucashe desu tigaru tibundandeñ because kanishenul fofte nama tawyumale nama diraradu femiti nama zari diraradu femiti maraminin battimale wanto ko kisan qabtu jiasa galbacho qofat kana kanisil timbartan ergamani iseniyu attamiti taennan akamiti taanjedin afurukul kullu sidande sisatinjed hata ugaru jiasa gal ergakka ko fakake namate alate bodde akuma namato kotte guddati mananama mukasofe okane moji mandisi ojjetu tokkotte dalate galila ke satti mati gadibwa okane mo family dan zari dan mati bae gadibo dajer iye sechun manajer sanatti guddate wanjer sunyata nyacha wanjer rojjetan ojjecha kechun yosef anechukot ergamafi fula namati fula waqayoti sin guddate
guddate wagga 12 gafa tau Lukas raga fargitan wagga 12 gafa tau jarri wagga waggatti de mani gara shilo akasumas gara doa kefanna biya sana keisa akasirna sanitti jirutti wawa kefatanif fudani gara mana kulkulumma dakan maramif yosef maramif yosef yesusin fudani mana kulkulumma ge sinan mana kulkulumma ke satti wagga 12 matti macafa kana warrafari sota sardutke gafa chutke ipisutke kana kana sin timbetan yeroda tani lukas radbiftan lukas maeda jarriga taniyu maramif yosef gataniyu manatigalan inni garu tae macafa kulkulu jarro mana macafan dubisan imaramif yosef akaychun tajajil tota miti maramif yosef akasan hoji muka hojetan okanmo hoji ogumma hojetan macafin dubbat isin ibagaru inni wagga kula lamatti macafayyu fariso tagavat kun matalum tisayyu mana amma jolle kesan warri jolle kabdan ingilifam mati betu betti amma tikayaba chistu kana chama barsisan itme bar galaf sirrafu datu antef mucan kun garu kanmo yesus innedam kun umuri sa wagga kula lamatti garu ew rayu miti inno waqa gutu inno nama gutu das erga sandu kase bodde ufani fudatani ola softa tinjeduni jechun humna ke garra softa tinjedu inna be tajajila wagga kun lamatti mana kolkolumma ke satti fari sot fari barsuto seira wajini walgavate hama wagga soddo matti wan to konkas so wagga soddo masana gidduti yada tota tan cedakana galila fa duratun gain obulango ofta ken yesus kristos yai qofan kan obulaka bo macafin dubata kan maramin yosef ra godatte chukot mali folbate mana ke satti akanni humna wa qayumma sagar sisu obuloni sadubatanir maidani sanu gidduti gotu mali folbate olbaate mandara gidduti ayyana wayirratti maaf nagar siistu tinjedaniru namal tinjede manatte yironkongenye qwaire akka taktiki uganmo talenti wayitti lalani robolansa yaqobum tiyurgeni duedu akaye boddeda kaninni amani dobbo warri betonni macafa duraba ye shakkature manakul kullumma sene macafa marama fudat indubbis warra gadada motaf sagale misiraacho akallabsuf warrai damanitti kamu akkan imuf waqona dibeerannan tinno gibbi gibbinke eun nedani lakkanni sa sacafa medubbis isa dosa barrefa mesane dubbis ana echu sati achis umurin saga ga fademu namonni murasi namoti murasi gofta da kanio fim barbadamiti balbal mana marami fada kamiti isa barbacha deki isatu laga karkara deki petros abuke deke kotta tinjen akata petros fa wama no yadatu bishanira isanis mucan kun wasit tada te guddate namanu benu danjen dukka bon namato ko namala mana masadi tuamu namato orba tamage namato orba tamila matan dukka bu callu medeni inni saketin jet gafu marguna dukka buay na dukka buwa gafa du manatti wa munkab mandaratti wa mayru kab magala bul chairu kab inni yu manana ma de me bulle kadat inni yu qarqara galana fata marami yosef bakka kuni ta jaran kenya mite dani disane mandara mandaratti la gandenu nduma walge ma tos bako na furga fatu fatan wanten no jetu motoki chaqaga akasa ma kana malo na ima dani miti kai yesus akasmiti indubatina ida gabani dubatu dosaida de mani lallab ittical wantanni mana maati petros fatto jete biye walgi galgala sana farda fayedamani gala fayedamani wa mesha fe umsa vo kan transporti ro sana fayedamani mana maati petros dukum sata gura bulade da macam dukum sata tokkonam halkan gutu tokkotokon arkar ragaw jeche tokkitiran da macam jeche tokkitiran warra vura ma qabani ke sayesis jeche tokkitiran meka kabri be ma taati tikalte saroftan injer dukubas jeche tokkitiran fay dinki da dam ganamo borombrabad Yesus kun laga bishan bukidak baqate chuda ajitte sararani mubradak iya fatani tajajilis akasturi sinubetu kana qoma mit namakuma shanfa Yohannes Lukasis Markosis gavanu ibsani altakona makuma shan altakona makuma afur baket utu speakerin injiratin namakuma shan tajajile bek materreni tajajilen chafam baaye insanar gitan garu namni kuma shan ta esarra baracha ole nusayi tokko tenye baranne dinki desayyu dafkine duune duddenu gute barumsa sagale waqos nitmi yesuf ennetu giddu tafana ran sini kadanna sagale waqos nitmi yesuf enne giddu tuwal qabaynna arka wal qabaddu dawr gutayn kanatun qabati yesus namakuma shan barata awlani malin bartewnan jetten imbelani akasa imbelanber isaminani misaminani mo safura barata awlani yoka kanat gaddifni in kukufu da jira ma amman baratan jetti saati shan ta ani baratani saati torbatan baratani lawasha so anya tani minani moede tesis aiden petros fain woradu kademani
Petrus waan mogidu gidduutti akkuma nama kan biraata'u bartuu yoo ta'an malee eessaaf inni nama kuma shanyaata nyaachis nufinna dafii gadhiisa galanii mandaara katamaatti talaban yennan iyyoo isa kanasa nyaatan yedhee teessise. Achi immoo nama kuma shanan sanaaf meegalaa fi daannan qurxummii lamaaf biddeen shan mu baay'ise. Gaafa baay'isu biddeen lamaaf qurxummii shan qurxummii lamaaf biddeen shan nama kuma shan ga'e. Kun waan marraa lallabaa jira. Kuma shananuu immoo quufan. Kuma shananuu quufanii dachaa amman duratti. Borumtaasaa immoo akkuma sana si'anii katamaa guutuun duukaa ka'e. Katamaa guutuun gooftaa isa minaan nama nyaachisuudhaan immoo duukaa ka'an. Isaan gaafa gaafa sanaa immoo caanaa jijjiirre. Amma immoo dhagaan baay'isan jenne. Waan nyaattaniif na barbaaddu immoo biraa mudachaadha. Tajaajilli isaa akkas ture. Akka keenyarraa kana sossobbaa qofan qabu. Anyways akka keenyarraa kana miti. Mana kiraa iddoo tokkotti hin fudhanne gooftaan. Poosterii laxxafne mastaawoqiyaa sana agartan TV'tti na baasan jenne. Na biraa deebi'aa iyyuu biraa nafan. Sagantaa fayyinaan warra torbanitti tokko waldaa keessaa qabnu bara sanaa yeroo Yesuus tajaajilaa ture waggaa 2000 dura sagantaan fayyinaan jiru dhukkubsataa bira dhaqasumatu dhukkubsataa bira dhaqeeti baay'eetti dhukkubsatootatti garaan jabaatu utuu safara keessa deemu jaamootiitti mul'atu jaamoota argaa maal isinii godhuudhaan nama jaamaa argitee maal isii godhachuun kun nama jaamaanumtu nama gooftaanumtu sammuu namaa gararraadha warra kanneen beekna miti kana naa godhii si jechisiisa gooftaan garuu akkeedha maal isinii godhuudhaan. Agartuu keenya nuubanii jedhani kanuma qofa barbaanna inyaa'e sakaani biyyoo lafa ancuma lafatti fe dhoqqee dhannooneetu ija keessa ka'a akka jechummaa jechuudha miraakilii baay'isee dhaqee laga dhiqii biyyoo irraa biyyichii biyyoo matu keessatti hafaadha kan inni ancuma sanaan biyyoo dhannoone keessa ka'a ijumadha akkuma kanattis hin tosheedha dur kana yaadadhaadha dhaqaarraa dhiqaatii sakaan immoo irraa harcaasaadha inni kaan irraa bu'aa ijumatti immoo hafi baay'isee biyyooti jetti geeddarame miti ati biyyoo dhumaadha malee fiizikaal jechuu kooti. Maaliin bartee naan jettan macheem gooftaan ija fiduudhaa fi bayyesuusi min jiru na ilaali hin jiru ija koo ilaali min jiru harka koo ilaali hin jiru gooftaadha waan ta'eef garuu miniingiinsaa biyyoon ija ta'eeraan atumti deemaa jirtu kuni waan kan biraa miti laga dhaqanii miiccatanii baay'isee ija duwwaan miiccan guutummaa miiccatanii deebi'an dhufanii gaafa laala hin argu si argina akka duukaan bodhan na duukaan deemee hin deeme waldaa kennama of agarsiisi jedha arganii eeshee bakkaan fayyina hin isokko iddoo tokko qofaadha kan inni nama kudhan dinqii arganii tokko deebitee warri kaan badan. Kan inni meerre warri kaanee dhimale warra kaanu badaadhumman qabu namicha bishaan soddomu bishaan bukkee waggaa 38 ciisi ofii dhaqe amma akkaataan itti dhaqe takka dubbanneen beennu magallatii argee abujuu argee mul'ata argee amma asii keemmatuun paawuloosiin dhaqee nama wayitii kadhadhe mirriitii wayii jiraachuu qaba natti dubbate eedan jedha dhaqee kalee san argee sagaleen dhaga'eetta namichis hin jabaata gooftaan garuu natti dubbateen dhufeen jenne bishaan bukkeen magaalaa miti lafa bashannanan miti lafa dhukkubsataan ciisu na jaa dhaqee maanni maal barbaaddaa jedhee namichaanis maal sii godhannan. Aasaan immoo nutti buusa waan ta'eef inni immoo dhibba dubbate beektus garuu tokkuma namichi gaafateen fayyinan barbaadeedhe fayyuun barbaadeedhe maaltu haasa'ame isa kana faanan hawwa yeroo baay'ee tu gooftaa danquu baanne gaaffii inni gaafatuuf deebii sirrii deebisnee fi wanti inni deebisu tajaajilli isaa kana fakkaata laalaagaa kana galiilaa samaariyaa yaadattoota samaariyaatti dinqii godhu dubartii abbaa manaa shanitti heerumtee kan ejjituu magaalaa sanaa beekamtuu fayyiteetti yookaan immoo gooftaa argatteetti. Samaariyaa guutummaan buqqaanii waa'ee isaa baraniiru daangaan gidduudhaa keera Yerusaalem keessa naannee Galiilaa kutaa inni seennee jiru oduun isaa wal ga'e kutaa hundumaa wal ga'e mandaroota hundumaa wal ga'e tajaajilaa tokko keedhanii miti bakka hin shakkam waaqamoo waaqa miti amma jedhamutti bikoos isa dura akka kanatti hin tajaajille warri turan Eliyaas faan Elisee faan raajoonni darban akka sana miti raajoonni darban baay'ee atiliist maqaa waaqayyootiin hojjetu maqaa waaqayyootiin jedhu maqaa waaqayyootiin raaju. Kadhadhee sitti maayiru abjuun abjoodheedha abjuu hiiku warra keessaa warra akka Daani'eel fa'aa duubaa abjuu hin naayiru warra akka Eliyaas fa'aa immoo maqaa waaqayyoo kootiin sitti dhufeedha warra akka Saamsoon fa'aa kun immoo nan dibame mataa shirru baga fannu akka godhu seetana duraan dhaabatu Yesuus waama tokkoon godhu maqaa si waamu akeema maal barbaadda nama maal barbaaddeedha waaqa jechuuf si shakkisiisa nama jechuuf wanti inni godhu taarikiin kanarraa kan ka'e haasaa isaa dinqisiifatoodha macaaf maali kun akkamitti haasa'eedha dubbiinsaa immoo akka baala silxaaniiti. Waan sodaatu isin hiyyeedha yoo barbaade moototaan gurguddooti gaafa gara isaa dhaqan fariisonni warri macaafa barsiisan ati abbaan kee Beelzebuul ittiin jennaan anaan jettaniin jedhu an Beelzebuul abbaan koos hin jedhu maan rakkoo maalii qabaree mandarri tokko hidha ibsa bifa saalii galuun macaafa warra barsiisaniin maatiin tokko immoo gargar cabe tamitti anamma Beelzebuul iyyuu ta'e warri tajaajilaa jiru kun amma maqaa Beelzebuuliitiin seexanaan hin bahu mana yaama seexanii. Isaanii galutti walirratti cabnee walifannee gargar baanee ni ijaaramaa ishi immoo miteedhanii immoo sokko wanti naasa'u immoo yoo isaan gara isaa dhaqan of hin qabsiisu tureedha macaafi hamma gaafa yeroon isaa ga'utti gooftaan of hin qabsiifne akka jechuun
Inna ku gidu sani tibad. Itti marsani, itti nanani, kutama chafur kulura, yeron baka abanerga kenya kesaken, raga ko prefanera dani, yada totatan, farisoni, barsisoni seramo, ragaso bangashen, nama santi mambitani masakarsisu, kana mojirga mutabakon naja rakatani, bakon naturbara arga chudan desu, Stefanos farra, unduma tayal totati, raga bayedu, dubata, briefu datani masakarsisu, kana afgo of tanofin kapsisu, gedura bat, tajajil lisa kana fakat, ama wagaso domisadif jajat. Dia shaniti acio waga sodo misa di jeshan gaftau arkaken gafan arkaken no ngelwan sbakon nakod sadira goftan yeron sakagebe ke bartota tesisemi lemi chef de manjiraide lafini da qairu garafan noti amma yeron ge iraide amma yeron ge sasila ragaso batin barbada turan sasila kasase ukan dubiran mikinata bay barbada turan amma yeron kage isanu mattimu jelkap amma yeron ilmina matti da barfame kenna mu ge iraide akaironge imbekame ayana waggara wagga waggaratti namatu manai dati banisini jede kanan roge senittu wokan arharatta avi waggatti namito konfanni fama namito kofi moraratuta gafa yeron wagga sani ge ifamnita ufjedo meron ko ge ragafe de milla bartota miche de manjiratti injen kan da barsena kinmo asuma sinkittu jirai hamma gafa da barfame kenna mutti yudan gofta daf santima bat gofta du kajrat bartu gofta du kademul gofta nisbek abjuar gozam barbachis wae yuda ayatu alachobate chama du kadem umarratti yudani ungate gurguri santima me kana kan gurguri yadat ungate da barsekenne yudan yesusi innake lafini da qairu dubashana namiti lafini da qairu tripi wayimiti lafini da qairu garaduati namoni tokko ironni Hello, hello. Lama sabak tani ede ya baya bamalat ifteron ede. Wan ni rosana dua argeti fakatu. Junmo dua rosana Yesus. Wan na rosana imbe kuture rabai ti fakatu. Kundu ma bekan. Kundu ma yocur. Engkabani matus bokona di demi sadira. Entu mani wajar rabasani. Kulla sagotani inca capsan. Dulan rata finjuru. Akare bica rosanati. Akarati miti. Akare bica rosanati. Nami toko ya kamar atanan. Kutata lol tutit da che tuma kutata lol tutit da che tuma mo namitokko siasoddomi sagarukut tokorukutten niftu sharukunnani sinniftu sitidebia situm siasoddomi sagal namitokko siasoddomi sagal namame katem motu mesaduf mateo sakedu lol tu kutabi yeche kesa jirutti da cha sane lol tu kutabi yesana kesa rutti da che maechu antumenno fenan dadda beki tumedani ni sa filmi radisa sa macha farra mana ni filmi ra namichav yadu da namichi jirachu ka bawante ftenno harkar ragaban atau niyu tenno namo baye bosi satenno namati bubo garu isawla kasina mantani fedin namito ko siaso domi sagaltuma namashantito menjedu machafi kutata lol tutit dache intuman achio gindillan qopay gindillan ittifanni faman achio gindillan erg qopay bodde tumani amma kanara wachi sani baddu de mitinjeda amma si khatani turutti betuna dagge fadda baddu de mitinjeda baddate de mudafke sochoe tikor gedeme baye baye tunde minechura tikor gedeme Yeron kor mata tiga dosa na bay kita nova kat tiga rukudan kasim feel gue tani fedai mitkai nasa ugaan semua senit tasar uga macam apa cukup amma tu mami namni amma fan noti nanti fan nifamu badat udah mau cun Kristus lala fan ni cati fan nifamu jeda fan no badut tu mami ramu fan ni cara miti bay sesudah nama bay fan nifamu haram itu agama tu rewagat namni fan nifamu antif murtu ada bit umamu ti rosanati badat udah mika fatin jeda badat amma deh udah me Fanno beranggah fagani, jul karani wala fredamu mandara karani wadamu. Lafatinam ni fanni famunggah fagani, akamach afidubba tutti, akamach afidubba tutti. Mata sarra gomfo korati tujer, itiru kutamir. Ui, sigar gara dan iti fudamiti. Akan ni baye dukubu tubekani korati chatitum. Mata sati. Kana kofamiti, igi karator baja akani nat nasake sabi mach afidubba. Toko chenaj arka sakana kesan. Iga tu danggalai dah macam fi. Mal tu iga danggalai sedu mismaran jadwani. Sibil lik arak abu wai. Yerosan mismaran jadu iwan ni yanif. Sibil lik arak abu. Mukatiru kutur af mijat wai. Harkasat tiru kutamir. Cipsani. Yero harkasat kan rukutani. Sibil lik arak abu gafa dan nama rukut. Kun harkasat. Harkasat lak curu kutan. Hamma kan aku oftan. Baizai. Ofin kapsis neture. Akka wakaturi macam fi ndub bata. Abu abu tu kabar. Chal jadi dah macam. Kana moga fa isayas dubatu akka hola rifensa ra muruf de maniti abbo mama te rifensa hola raga fa muran hola tin aga mu dabbasat ra mura ma ra wantif yesus akka kan akka wan satin aga mu didet calje harki sala churku tame
harka sala chuke sa digibe milla sala chutru kutame cinachi sa ebo da warame fanno tolbe ane kanna ibu mana motumma balbalati tumamir motilla fannit firdi kennuti matu bako na didemi torbala kopsa didemi sedira motin waraqata bati dabate wayna makana tifre yakanna be gadisini isu de gafatir mana biratti hammala faqarani otti diga duma de mair hammala faqarani ogo otti diga de mair qarani ogo baga fa fanno tolba us diga mair kan sin ibu igi ke sadu me garu ndune goftan igi ke sadu me ndune malif jannat igi gofta ke saya u la ka generationi karsi chaps al to ko diga ya ke sadu mo wanin tanef goftan iga da bendune baye na di bagun fanno raga fa go fanno rage le nasa ndubata goftan fanno rada ba te tachiratu ja jenaza argetani amam chibina gofta sin tagar sisu mitin lak ano hammam fayina ke sana kasim bartanif male inno fanno rada ba te yu ya ba isanin be kaniya ani je chota machafa kul kul ro jiran keisa undi sana di bugaru ise gofta na chira da ba te isanin be kan jede bayna di malif jennan warra safanni sairu nitu imbe kani isi fiyen warra ram sajiruntu warra saji bayrut warra saje sairut imbe kani isi fiyen waye fanno wasnitasa nui alota fanno bodet wantef me waye fanno gafa yadetten senan ko fanno bra kaumsi ko fanno bra hanur ko fanno bra duwan jede name fanno la fajalle tambiti kotta fanno rada barre sokkina fanno rachi sinna maichul fanno ratti cubbu ko cubbu ke abarsa ko abarsa ke yakka kof yakka ke tu fannifam fanno ratti yesus cubbute cubbamate miti cubbute malif jennan ganat rufne rufne rafam makanarra merre ya si ol balballike humni ke merre du'a merretien kotta chase den du'an fanno rada abati yesus fanno ratti yakka kof yakka ke tu cubbu kof cubbu ke tu badi kof badi ke to cholbe amma namate itokofati akati garalaf tum barbadu tajajila israel tokof dargagge sawa gasoddomi sadi tokof akati di tutum barbadu yokanimmo namu maulade ma tokof fanni fami tekati yadum barbadu malif jennan situ fanni famai rawantef yakka ke tu fanni famai rawantef yesus muda tokko yum kabo da macam ana visit isati mototatu mudarra dabe yesus karato kitti mudarra targatay nan raban yakkarra daban badirra daban iyadattu kakumo vakisati musen isakan agar sisuf jecha akagod bofatu bofana mahiddutu sabasraliti ya silala fauna kesade mugamoji kes bofana mahid namahiddut da itinam minan aloti hundu mani hiddamani duddu tokko iddamunkuf tokko iddamunkuf haddam bofairosana bay yesum ma wawante bofabara wantef namranor mana yalatin ingesu boftichi hiddinan inumatu anam waqayyo kadate duman makka israelo ne duman narkatede nan waqayyo muse danake muse de sibila borraji bofa fakkatu toshiti maskali fanno raka fanno jeddede namonni millasa ni jala bofa yaru disani yo fanno lalan fanno sana gafargan infayuede yo iddamanu no luede ijam fanno lalu dafmo hadda si waranu si cinenu jeru sitti dioda hadda bofa dioda bofi millake jala jer atigaru fanno lalan ino luwe dugumayyu waronni fanno lalan in iddamne hin olane da macafi lakka isa gana kristos dufe fanni famod do bada wacci se drama ka ko arat tagarsi sa musetti musen fanno sibila borrajira hojjete iddamu bofa isa nolche la fauna kesetti ani fati iddamu bofa miti kanolle idda du'a cubbuti fayyin yesus cubbu kof cubbu ke fudate fanno tolbe isinni baga fanno ratti tolbau bitasaf mirga satin hattotilama yoka yakam totilama akan fanni faman sena macafanutim gaf masa waye jarasanai bada jal kabarnaso attuma fanno ratti dubbate waye insani namazim buketini kanko kanke fanno ratti jal kabedani hammala fa gofta fanni famutti waye jarasana maqana motalamman salan nagisan yakka sana biya idamamani yakka sana fanni famuda kani fanno baddatani kanjerun chafam fanno ratti garu wal fana fanni faman sadan sani goftan to kwasin ajjabame to kwasin ajjabame fanno radabati jari lachu fanno raturan garu ha sagara garasa siyada chizofi to kokere to dugumayo ati moti ayudo tati tanan mali yakinani asrawalta ofin gargartunulle yakka kamnae njajjabatu ate malofin olchitwe